Ashama warri ganda Jimmaa akkam bultan jedheen isin dubbisa nagaan bulle jedhaa isinis naa deebisa. Isin baruuf dhufee biyya fagoo keessaa mee seenaa keessan natti naa odeessaa. Isa dhokatee jiru gola gibee keessaa dhufeen jira kunoo qe'ee warra gaarii eessa yoonaan jettan Jimmaa Abbaa Jifaarii kan addaan baaseen beeku ajaadhaa fi gaarii tokkicha kuma caalu ammas ta'ee durii. Jimmaa nooruunaan jettan kunoo rakkoo qabaa anoo waa'ee keessan silaa gurraan qabaa. Namni fagoo ka'ee hoggaa Jimmaan dhufuu ajab warra Jimmaa osoo biran gahin jedhan anaa dhufuu. Ol seenii naan jedhan balbala bananii inteenyas naan jedhan lafaa ol ka'anii. Keessummaa jaallatu haalumaan simatu ofii ol ka'anii dursa namaaf laatu. Jimmaa biyya jaalalaa yoomuu haa jiraatu. Jimmaa otoo utuu takka hin turin bunni danfifamee erga danfee dhufees yoon kophaa dhugamee ollaanis waamamee waaqni kadhatama. Akkasitti nyaatamee wajjiniin dhugama akkas warri Jimmaa yoomuu namaaf dhimma. Jimmaa badhaafamtuu laga hawayituuf gibee gara Jimmaa dhufnaan silaa maaltu dhibee naannoo Oromiyaa ta'uu isheetiif gammachuun na simee. Dachee saba bal'aa magaalaa jaalalaa wirtii daldalaa bu'uura qotee bulaa dirree walqixxummaa ol duree qaroomaa ilaalcha haqummaa hammas sabboonummaa fakkeenya gootummaa eenyu akka Jimmaa. Seenaatu dubbata yoomiyyuu lallabee Jimmaas duroo goota warri shanan gibee. Jimmaa anis nan dubbadha habbuma naaf ifee malee wanti himanis baay'ee tarraa hafee. Numa qofaa miti Oromoo dhaboonsaa kan akka jaarraggaasaa kan dirree qabsootti dhabe lubbuu isaa. Lafa jaalalli jalqaba itti biqilee biyya mabuubaa fi bilillee. Egaa mee natti odeessaa akka itti bulaa turtan manguddoon kaleessaa. Tarii odaa qabu hammas gadaa beeku eeyyeen qabus beekus. Oromoonni maccaa warri shanan gibee jarris odaa qabu damee odaa bisiliif nabee. Maqaasaa yoo feetan jedhan odaa hullee innis oomoo naaddaa keessatti biqilee. Jimmaa achitti wal gahamee seerris tumamaa akkuma Oromoota kaanii gadaadhaan bulama. Hammas natti odeessaa seenaa durii keessa isa guumaaf geeraa keessa. Jimmaa jechee Oromiyaa ta'uu isheetiif yoomuu nan gammada gammachuu kiyyaanis shubbisaan ragada. Jimmaa gama gommaa dhufnaan aggaaroo dhaqmee sanyiin buna keenyaas achumaa argame coocee lafa seenaa akkamiin dagannaa.
gosa kooffii arabikaa bakki argama inni dhugaa siin jedhan kaattaa muuduu ga'a hundi keessan hin oolinaa kottaa buna dhugaa hundi keessan hin oolinaa kottaa buna dhugaa dhuguma kattaa sana muuduu ga'a dubbatan callisan seenaatti ragaa baha qilleensa gaggaarii ulachuu barbaannaan deemni hadaawwannu karaa limmuuf maannaan kun hundinuu beeki dachee Oromooti kunuunfamee har'a ga'umsa bu'aa goototaati dedoo lafa diddaa diina nurraa hiddaa sarboof sandaaboo goota akka amboo yaa rabbii nu taasisi ifatti nu hubaasi qarsaaf cooroo botor sokorruu daarii gibee saqqaaf naannoo beenjaa baddaa bunaaf shabee kan hafis baay'eedha an himuu dadhabe sanxammaa fi xiroo afataa mantiinaa jireeniif hirmaata kun hundinuu naamusaan wajjiniin jiraata jimmaa kan na simate jaarsi biyya jaarsi kan na simate jaarsa biyya kan akka abbaa biyya kan akka abbaa raayyaa kan akka abbaa jigsaa kan akka abbaa cabsaa kunumtinuu beeki oromummaa ibsa jimmaa kan akka abbaa garoo kan akka abbaa faaroo sabboonaa jimmaaf aggaaroo abbaan jiichaa fi abbaan macca jarris oromticha horteen jaraas macca isa irraa hafee rabbi haguutu rabbiin itti haguutu manguddoon yoo jiraates dhufee itti haguutu sagaleen kan wal isiniin ture obbo Neymar Fuad